Miti ree yaadni keessan. Yaada keenya miti gaaffii keenyadha. Gaaffii jechuun yaaduma keessan keessaa kan burqe jechuudha. Eshi. Lama dhagaa nama guutuudhas gooftaa guutuudhas. Gooftaa guutuudhas. Gaaffii akkasiin jennee waa'ee gooftaa isin gaafa waaqa guutuudha moo nama guutuudha? Jechi waaqa gaafa jennu waaqa jechuun jalqabatti waaqayyo banteewwan waaqaaf lafa uume jedha. Nama guutuu Yesuus. Waaqa gaafa jettanii amma kan tolfametti fiddu amma inni immoo hin tolfame toon taane hin tolche. Yesuus waaqayyo guutuudha nama guutu mucaa. Waaqatti hin geessinaa amma waaqa jechuun isa uumamedha by the way. Mucaa waaqa guutuu nama guutuudha. Gooftaa guutuu fi nama guutuudha. Gooftaa jijjiirti amma. Malee waaqa miti. Malee waaqa miti. Waaqa jechuun seera uumamaa boqonnaan tokko yoo dhaqxe dubbiste waaqayyo jalqabatti batteewwan waaqaaf lafa uumedha. Badhugaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko sanarratti Yesuus gaafa inni banti waaqa uume waaqayyo Yesuus duukaa tureera. Inni dura ture. Dhaggeeffadhu. Yesuus gaafa waaqayyo abbaan seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti lafaaf waaqa uume duukaa tureera. Duukaa ture. Ragaan alaadhu. Lafatti Yesuusiif waaqayyo wajjin turanii waaqaaf lafa uuman. Yohaannis boqonnaa tokko. Kanan darbuu tiksiin keessanii an kanan siin jedhu dhaggeeffadhu obboleessa koo. Iyesuus Kiristoosiif waaqayyo walii wajjin ta'aniitu yeroo waaqayyo waaqaaf lafa uume Yesuusis duukaa ture waaqaaf lafa uumeera kan jedhu ragaanaa kenniidha. Waa'ee sagalichi waaqa ture waaqayyo immoo waaqa bira ture achi dhaqanii achi turanii achi ba'anii immoo achi dhaqanii si gaafataan jiru. Waaqayyo gaafa waaqaaf lafa uume Yesuus duukaa tureera. Tasgabbaa'ee kaatoo miira aarii keessa galta maal amma nuti nama ittiin jettees waan gootuuf hin qabdu inni waaqa dhattees waan gootuuf hin qabdu inni mootii moototaati sagadis hin buttu olis hin buttu garuu tasgabbaa'eetii yaada kee odeessi. Yeni abbaat Wongelaawi. Kanaaf addee. Waldaa ta'an haasaa malee nama taatanii natti naasa'inaa arragaa malee nama haasa'ullee hin barbaadu. Kan haasaa jirru seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko haasaa jirra. Kanatti irra dhatte nutti maa jirtu immoo Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko nutti maa jirta. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko naasaa jiratu hin taane seera uumamaa tokko naasaa jira. Iddoo itti Iyesuus Kiristoosiif waaqayyo itti lafaaf waaqa wajjin uuman natti minsiin jedhe. Isa immoo xiqsisii dhaqxeennaan isuma malee hin beektanii jettaa ta'u ani hin beekne immoo isaa siif hin nare. Uumama keessa haasaa jirra kaa uumama sana keessa haasaa jirra waanta ta'eef lafa itti Yesuusii fi waaqayyo wajjin ta'anii lafaaf waaqa uuman kan jedhu sana naa fidi. Uumama keessa jira Yesuus. Malee uumaa miti. Uumama keessa jira. Qoy dhaggeeffadhu uumama keessa jira Yesuus. Seerri uumamaa macaafota seera 5 dabalatee abboota dabalatee macaafota seenaa baraa dabalatee akkasumallee raajota 17 dabalatee as dhufee Wangeela Maatiyus boqonnaa 2 irratti kan inni dhalate. Miti? Ati teoloojii barattee taagiroo eeshi? Waa'ee teoloojii dhiisi amma yoo dandeesse nama si sodaadhabde dhiisi kee abayyu. Waa'ee teoloojii yoo ta'e faffateensi nyaachisa isa dhiisi. Ilaa seera uumamaa macaafota akka kumoofaa macaafa akka kuhaaraaf akka kumoofaa gidduu waggaa 400 yerootti callisuu waaqayyo turedha jedha. Macaafni teoloojii keessan. Waggaa 400 yerootti waaqa callisee keessatti immoo Wangeela Maatiyus boqonnaa 1 irratti hidda Yesuustu lakkaa'ame Wangeela Maatiyus boqonnaa 2 irratti immoo Yesuus dhalate. Kakumoofaa keessatti lafatti Yesuus dhalateef lafa inni itti jiraataa ture natti mime. Allahu akbar. Irran deebi'aa ganaa. Isteera deebi'ime. Eshi irran si deebi'a. Macaafota mindinoo kakumoofaa kan jedhamu macaafota akka kumoofaa keessatti macaafota akka kumoofaa macaafota seera 5 jiranii fi macaafota moototaa akkasumallee
seenaa bara duraaf lammaffaa kan jedhaman guutummaatti kaa'ame kakuu haaraaf kakuu moofaa gidduu bara itti callisuu waaqayyo jedhame waggaan 400 yeroo itti ture waggaa 400 turtii waaqayyo itti raajotaaf namootatti dubbachuu dhiisuu addaan kutuurraan kan ka'e warri ortodoksii immoo macaafa 15-18 fuudhaniitti dabalatanii Wangeela Maatiyos boqonnaa 1 irratti hidda Yesuustu lakkaa'ame Wangeela Maatiyos boqonnaa 2 irratti Yesuustu dhalate kakuu moofaa keessatti Yesuus dhalateera Yesuus tureera kan jedhu ragaanaa laadduun siin jedhe. Kakuu moofaa keessatti Yesuus hin dhalanneedha. Dhalateera taanaan fidii kaanoo kakuu haaraa keessatti boqonnaa 2 Maatiyos irratti dhalachuu isaan beekamu. Okay, ati Maatiyos boqonnaa 2 irratti beekta. Sababiin isaa maaliif beekte kan beekatuun taane keessatti qooyiga gooftaa kun dhaggeeffadhu kaa maali? Ela amma wanti jiru maalidha beekte? hin beeku. Akkati beektuufidha malee beekta jechaan jira miti. Ati amma mucaa dukkanaati beekte? Obboleesso anaan arrabsuu dhiisiiti gaaffii deebiste deebisi. Arraba taanaan hordaattan hudduutti si gashaan. Amma gaaffii deebisi naadee gaaffii gaafatamte naa deebisi. Lafa itti Yesuusii kakuu moofaa keessatti dhalate natti himi. Maal haasa'an kun? Lafa itti Yesuus kakuu moofaa keessatti dhalate natti himi. Tasgabbaa'ee kaa maani adde ati koo waldaa keessaa baate? Arraba taanaan bukoo kee wajjin hin gadi sii baasa waa wangeelaa wanni hojjetan. Lafa itti Yesuus kakuu moofaa keessatti dhalate natti himi siin jedhe. Ati waldaa keessaa baate maaf akkas taataa maa wal beekna sirriitti? Carraasa dhumaa. Lafa itti Yesuus kakuu moofaa keessatti dhalate natti himi siin jedhe. Isaan mana tana na dhaggeeffachuu jedhe na dhaggeeffadhu kaa? Arraba dhaabiiti ragaa fidi. Lafa itti Yesuus kakuu moofaa keessatti dhalate naa fidi. Ani sii kaaseen ture dura Waaqayyoo abbaa ilma hafuura qulqulluu wanti jedhamu jira. Ishi. Kakuu moofaa keessatti immoo Isaayyaas fa'aa Daani'el fa'aa akkuma kana immoo raajonni Ermiyaas fa'aa Yesuus fayyisaan biyya lafaa hin dhalata jedhanii raajaniiru. Iddoo kamitti raajan? Qoyga Daani'el boqonnaa 9 dhaqee dubbisi. Maafan naqee dubbisare. Anan kanan sitti maa jiru wangeela kakuu moofaa yookaan macaafota kakuu moofaa keessatti Yesuus dhalateera jiraa naan jette lafa itti dhalatee jiraa jedhu naaf idiin siin jedhaa ramman. Olis gadis hin fiigin. Yoo macaafa qulqulluu kee dadhabde maqaa kee irrattan maraatu si godhe si gadhiisan. Maqaa dhumatu ofirraa qabdu kana irrattan maraatu si godhe. As deebi'iitii kakuu moofaa keessatti lafa itti maaliif maraatu nagootare maraattetta jira maraachuu waaqayyo. As deebina. Arrabsi rakkoon qabu. Tajaajiltoonni durii gooftaan si eebbisu warra ammaa gooftaa koo hundumattuu beeku macaafa qulqulluu dhiiseera. Hojjeta wangeelaatii ati. Wangeelaawwiidhaati. Come on. Askot. Wangeelaawwiidhaati obboleesso. Wangeela sabbe qadhiisi banna. Hafuura digimtii sitti hojjetame kana arraba kee akkatiin dubbanne kan si qabe sirraa hiikeera hiikame. Ameen. Dubbanne. Wangeelaawwiidha mini ati as bayinatti dubbadhu mucha. Hafuura hamaa afaan isaa qabde maayikii isaa muuti goote rakkoo akka inni hin dubbanne isa keessaa afaan isaa qabde akkan gadhiisisu waaqayyo ajajee jira. Ameen. Amma gadhiisi amma.